أنا ماني أرجتامتي يوكا جالا لما ولين دبرسيرا واحد ilma namaa wajjin dabarsee jira garuu nan beekani maali kan na beekan haati faatee qaamni isii furdinni isii hagamii haasofni isii tiktokii isiirra haasoftu hagamii malee eenyu waliin turte eenyu waliin bulte eenyu walii oolte namni kiyya namni tokko na beeku hin jiru haati tiyyaa nan beektu na dhalte malee nan beektu haati kan qo'an akka fakkeenya kiyyatti jechuudha argitee namaaf ni ta'a namaaf ni oola garuu namni na beeku hin jiru. Kanaafuyyuu ati hamma dandeette tokkoon waa'ee jaartii tanteetiiti waa'ee oolii bulii kan keetii uummata kanaaf obbu'iin anumas siin jedhe yoo walitti illee deebitan addaan illee baatan sun garuu filannoo keessan haa ta'u garuu miidiyaa kana fotti mee walitti haa deebinu mee walaa dhiibnu koomenti magaarii siin barreessan anatu siin jedhe koomenti magaariin argitu kun baga dhiifte jedha kun isitti deebi jedha kun maalii siin jedha jechoota atiin barbaanne fayyadamanii waa hedduu siin jedhanii sillee aarsanii isiillee aarsan kanaafuyyuu hin jiraamiti jireenya keessan jiru jireenya teessan uummata kanaaf galaani isiniin jechuu barbaade keessattuu waa'ee bultiidha bultii jechuun ni ulfaatti nama keessa gaheetu beeka haadha manaatiif abbaa manaa jechuun bar ooraa kan kee ka isiin sin argine haati tantee osoo duute amma haadha tantee afoo mulqattee qullaan dhaabattu garuu naafi afoo qullaa dhaabattaa jechuudha. Naafiin osoo duute obboleettiin isii qaama isii qullaa hin argitu garuu atini maal akka ta'a isiin taate beektaa jechuudha. Kanaafuyyuu ufuma keessanii laalladhaa rabbii walitti isin deebisuun addaan isin hin baasin jedha hamtuu teessanii wayituu hin qabu. Yoo wal dhabnillee yoo wal lolnis jiraate waan fedhellee waliin jechuun jiraate ani dhugaa rabbi isiniin jedha badduu teessanii wayituu hin qabu ka rabbiin natti arguu jechuudha. Maaliif ammeenya namaaf hin qaban sa'aatii aareessan abbaa barbaade waan barbaade jedhee irraa bu'aa malee. Faatee san sirri bareechisee si beeka hin dubbatis sana ofirraa dhiisi. Badduu namaaf hin qabu. Aniif naafi nama guyyaa takka wal dubbifnee wali haasofnee hin beeknu orga gaafa wal dhabneeti wallahi rabbiin natti ragaadha dheengadda gaafa haati aslii duute ani naafi assalaamu alaikum jedhee dubbise kun waggaan geenne jechuudha orga gaafa wal dhabneeti jechuudha. Afaaniin baafadhee waa takka jedheen hin beeku garuu irraa fagaadhe maaliif usuu kawaa jedhuun iyyuu taate naafi haadha isiitiif dhaba'an. Usuu kawaa jedhuuniif ta'e naafi abbaa isiitiif dhaba abbaan isii nama guddaadha. Wallahi guyyaa takka hanga bultii mana isaanii buleessanii orii marqaa siffatanii dhufanii na biratti asiqanii mucattii koo nyaadhu jedhan malee asiqi mucattii nun jedhaniitiin isaanis siqee isaan bira taa'ee nyaadheen beeku ufii qorii baadhatanii na dhufan haati isii sun obboleeyyan isii sun wallaa akka waan qaxaradheeti gajjettee caammaa kiyya naa xaladdi ture jechuudha obboleeyyan isii tashamarranii jechuudha. Kanaaf ani baay'ee tokko kabajaa qabaani. Haddallee osoo rabbiin biyya biroollee sadarkaa biyya biroo guddoota akkanaa kennee gara biyya kiyyaatti deebi'eeti. Ani maatii isii yookaan ammoo obboleeyyan isii san nama dagatuu miti gaafa biyya deebiillee yookaan warra kiyya kanirraa dhaladde caalii haadha isii san naqee qaamaan laala'an. Haadha isii san jechuudha. Naafi irra isii qaamaan naqee laala jechuudha. Akkasuma kanaafi nama guyyaa takka galata namaa oole namni wanno jechuun gaarii miti. Kadir kiyya akkasumatti laalladhu hin jarjarinii amala badaa hin qabdu hammeenya hin qabdu jarjara qabda jarjara san dhiisii laalladhu sheexanaaf jecha faana baatee dubbii faana baatee dubbii gaafa finfinnee eessa osoo deemaa jirru siin jedhee san laalladhu bultiin tama ganamaatitu si caalaa siin jedhee waa wajjiin dubbanne achirratti oma fedhellee taate jireenyi tama ganamaatis si caalaa siin jedhe yoo na jibbite dhugaatii ata yeroo sanan siin jedhe hin jibbita jedhee hin yaadu naafi illee yoo taate yeroo na jibbite illee waan angaafa maatii kan kee bira jirtu sitti haasayaa ture wallaa silkii iyyuu bilbilte yeroo isiin tasa silkii kan keetu iyyuu aartee kaasuu diddu wallaahi jalan tilolaani maa kaasuu irraa diddaadhaafi jechuudha namni waan nama jibbillee dhugaa namaa jibbuun gaarii miti kanaafuu laalladhaafuma keessan inshaallah. Akkana jetti gaafuma haati faatee ayye egaa Makina ati qoya kuma gisee finfinnee sanii oofarta moo sirreessite goota koo. Yoo malu kana maatiif buusa fayyada. Margaafati noon baatan yoo malu kana maatiif fa buusa yoo malu kana maa farra baasa jedhaa bari hillim dirgim godhe.
Way kadii. Bajaji kairoo takka na yaadachiisa beektaa bajaji kairoo takka takkasi hargufaa namaan deema makiinaa kadiirii tokko yaadadhan jedhaan. Makiinaa isaa ganama funyaan qabdi galgala yoo galtu funyaa irra hin jiru afoo kana qola irraa darbe. Guutuu garaa ishee. Bakka wayitti galchee faca'ee bareeda. Exit to exit 48 in direction of Alcatraz Street. Ingili faasoftee yoo makiinaan ta'e akkam soddaa. Haala geejjiin haasoftu feetaa dhabaate. La wallah mashallah. Overidha saa? Overidha moo? Overidha In 300 meters. Exit to the right. Then keep right. Exit to the right to exit 48 in direction of Al-Kafji Street, Duhail. Then use the right 2 lanes to stay to the right to the direction of Al-Kafji Street, Al-Garafa, Duhail. خلاص نقا يا بنت هلال ايش فيك؟ مش فيك كيف هتقول انجلي بانتي دبر this is enough for today يدين Use the right 2 lanes to stay to the right to the direction of Al-Kafji. تعرف حتى تنقبت. أنا كذا صار برنامج كثير بالبلا جدو قطو كده قبل لو كشيري متى قبل هيدا جرا إننا جايين. إنجلي فاتنيام دا ولينغالتين كنا ما شاء الله ربي سراتور سيزوا. يا وانين جوكي جاي تكا تكا أفانو كنا مجبادي نما يسيسا إنجلي فان كيكون سيني يسيسي نمو هذا فاتي. No, أنا بار إنجلي فجر جراني كوكا دي بنسان إندي بوبر تما كيسا ناقلته فورو كولي كولي هاسايا. Aku amare paketin kan. Amare pakan ke kana ma ko galgala wali purani permisa ko ani ya. نرابو يقال نرابو. فرانسي جريت جركبه ناشن نادي تمرا برا معرفة إلا كيسا كوتا. Lo amare. Sanu mani ni bibile jirate sille jirati satu rega bada korrofe. Gara tangkap tu. معرفة كانت دبته مسلمة ليجرا معرفة دبته نم نوفيسيس لغاية دبني لغاية ربي Ada sih. Goota jedhin ka goota jedhin hidhaan mana hidhaan goota hidhaan qoraasuma gootaati jedhi goonni akkasuma see. Anamiti qulle Yusufu ta amata soddom lafatana irra jiraatte amata meeqa jiraatte ittisa amata 40 ol lafatana irra jiraatte beeytu hanga qiyyeessan ammaan rakkoo qaba hanga saniin lubbuu nama lamaa jiraachisaa ture tiyya bira dabre. Kulleen goota bar goota sheeka maaliin jimbilfachiifte. Du'aayitti godhaa jirraa jimbilfanne akka aarsiin nu galtu. Masaaluuti akkam jirte gootitti ko. Ganama kana du'aa isii godhaa turre bara wallaahi. Anaa fi Haydar bilisummaadha. Naa jiraadhu darbeeti wallaahi. Wallaahi yaa rabbi mijiyoota jechaa turre wallaahi du'aa isii godhaa turre Oromoo du'aa bira dhaabbadha innee kana fayyaa hin qabnetti. Akka onti kiyya bantee maqaa kiyyaan sadaqaan kadhachiisi maqaa morma na baafte. Abuu walirraa bareedda jaamoo. Way kamaaliif naa fi ati walirraa bareedda wallaahi nama kan walirraa bareedu akka rabbi nan garsiisne. Kamaaliif naa fi? Sorry Nindo. Awo yaa qulle ana badii qaba ka ol si darbeeti bay mee deemi bay kamaal bira si jirti qalbiin deem bay. Abuu kata wallaahi ganna darbetti yaad. Gadii si darba deema si dhiifama gaafadhu maali aan kamaali eessanii si fakkaan naafi kamaal mulaataan sanii isaa si wal fakkaan. Dhiifama maqaa jaarsaa bartanaafi sorry dhiifama kanaas. Dhiifama dirqama maqaa nama jaarsa keetiitiin nu yaamu qabda. Bakka dhiifama maqaa kadir keenya maal taate? No. Nama tuffatanii laal nama tuffatanii maqaa jaarsaatiin yaamanii dhiifama isiisisee bar. Akkana jedha wallaahi. Hai. Maal jechuudha? Thank you.
Okay, my other baby. ها شوف سوي كيسين شوف سوي بوطة كيسين شوف هذا يا You my baby. لوب هذا لوب ده I love you. Oh my god. My husband. Oh my husband. Gini fama jarre. مسكين مسكين Miskin ya. ها يا